Abbaan manaa kiyya jechuun fakkeenna gootee gaafattee abbaan manaa kiyya hin salaatu. Salaati yoo jedhuunis situ na gorsa jedheetiniin akkas na xixaa garuu soomana ni soomanaa. Garuu salaata kana walitti dhaabee bifa saniin hin salaatu argitanii na xixaa naan lolaa qaama kanaa wajjin jireenya kiyya itti fufuun akkamitti ilaalamaa waan jettu gaafatti. Jiruun isii jiruu khatari haa ta'uuti salaatuu fi salaatu dhabuu isaa otoo ittiin heerumin dura hubachuu qabdi turte malee namni hedduun waa'ee diinaa sababuma godhee kaafata malee rakkoon isaanii kuma biraa ta'a. Yookaan hijaaba na dhowwa jetti yookaan salaatan salaatu jetti yookaan hin dhuge jetti yookaan waa tokkotti irraa kaafte. Nama kana har'a eegatti heerumtee ijoollee hedduu irraa deessee booda otoo hin ta'in waan kana qorachuun hanatti jiru dura otoo jiruu kana keessa hin seenin dura hubachuu qabdi turte. Haa ta'uuti namni kun situ na gorsa jechuun illee kun kibriyaa'i namni muslimaa tokko jechuu hin qabu gorsi haadha manaa irraa yoo dhufe maaltu isa jibbisiisa waan nama situ na gorsa jechiisu illee hin jiru. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha manaa isaanii irraa gorsa fudhatan turani mustashaar isaanii numa warra manaa turanii waa'ee tokko tokko irratti namni haadha manaa isaatii wajjiin wal mari'atee hin jiraanne illee jiruun isaa rakkoo keessa jira. Kun wallaala irraa dhufe jechaadha. Haa ta'uuti salaata nama dhiisu kana hin kafaramoo hin kafaruu ulamaan dur qabee irratti wal dhaba. Hadiisa hedduu jira. hin kafaraallee kan sariixumaan dubbatu jira من ترك الصلاة فقد كفر العهد الذي ليس بيننا وبينهم هو الصلاة فمن تركها فقد أشراك فقد كفر رواية كسجرة namtichi yoo salaata dhiise hin kafara jedha. Ulamaan garii immoo kufriin isaa kun kufrii ملة الإسلام keessaa yookaan amantaa islaamaa keessaa alatti isa darbatuu miti isa baasu miti jechallee warra jedhu jira. على كل حال wal gorsanii gara salaataa fi gara diinaatti deebi'uutu khayri yoommoo namtichi kun silaa har'aa tana booda hin qajeelu jal'ataadha mustaqbala kiyyallee karaan taane hin fixuu hin qabu jettee addaan bahuu barbaaddellee sababa xalaaqaa ta'uu hin danda'a jechaadha kun sababa hiikaa ta'uudha gahaadha kun namni waa'ee duniyaatti nu addaan bahutti jira waa'ee hamma na gahu dhiisaati hin dandeesse jechuudha.